Nagaa jirtu akkam fayyaa keessanii har'a mata duree accounting for plant asset jedhu jalatti mata dureewwan shanan tokkoon qabadhee dhufe torbee darbe accounting for plant asset kan jedhu discuss goone irra jalqabnee turre sana jalatti maal ilaallee how to determine cost of plant asset kan jedhu plant asset yookaan qabeenyi dhaabbataan yeroo bitamu kostii isaa akkamitti baasuu dandeenya. Sababni isaa kostiin plant asset purchase price qofa miti. Plant asset sana hamma tajaajila inni barbaadamuuf qaqqabsiifnutti baasinnu itti baafnu hin jiraata. Isaan kostii plant asset ta'uu qaba kan jedhu ilaalleetu dabarreen kan biraan immoo depreciation method ilaallee turre warra akka straight line method, double declining balance method, sum of years digit, unit of production or activity method warra jedhaman kana jalatti depreciation akkamitti calculate ta'uu danda'a. Scheduleota ilaalleera depreciation scheduling baay'ee murteessaadha. Isaan kanas ilaalleerra partial depreciation kan jedhu ilaalleerra. Fakkeenyaaf depreciation meeshaan nuti binnu yookaan immoo plant asset nuti binnu walakkaa waggaatti yookaan immoo ji'i 10 erga hafee yookaan ji'i 6 erga hafee yookaan ji'i 3 erga hafee binnee kan hojii jalqabsiifnu yoo ta'e depreciation nuyi calculate goonu kan bara sana annually hin ta'u jechuudha. Kanaafuu partially ta'a. Inni akkamitti apply ta'uu danda'a kan jedhu meetodoota hunda jalatti iyyuu ilaalleerra. Har'a garuu accounting for plant asset kan jedhu kana jalatti mata dureewwan murteessoo 5 ilaalla. Inni jalqabaa changes in estimate change fi impredicted depreciation kan jedhu ilaalla. Maayini estimate warri jennu kun warra tilmaama ta'an fakkeenyaaf faaktaroota sana keessaa faaktaroonni depreciation, predicted depreciation, cost, estimated residual value fi estimated economic life warri jennu yeroo darbe discuss goone sun sana keessaa warri lamaanii kun estimated economic life fi residual value estimated yookaan maal jenna tilmaama. Warri tilmaamaa kun immoo yeroodhaa gara yerootti jijjiiramuu danda'u. Kanaaf yeroo jijjiiraman akkamitti depreciation calculate gochuu dandeenya kan jedhu ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf lifein estimated economic lifein bara tajaajila isaatii yoo dabale yookaan yoo hir'ate salvage value isaa yoo dabale yookaan yoo hir'ate kanaaf revise yeroo ta'u sana akkamitti apply godhu kan jedhu ilaalla. Inni kan biraan immoo disposaliin plant assetiin tokko tajaajila kennee gaafa dadhabee tajaajila keessaa bahu maal goona dispose goona plant assetii sana. Fakkeenyaaf maashinarii tokko hin fayyadamne yoo ta'e maashinariin sun dulloomee kana booda tajaajila kan hin kennine yoo ta'e maal ta'uu qaba dispose ta'uu qaba jechuudha. Iddoo qabachuun irra jiraatu dispose ta'uu qaba. Kanaaf disposiin karaa sadiin ta'uu danda'a. Discard gochuu yookaan maksuusa jennu, selling yookaan gurguruu, exchanging yookaan immoo jijjiiruudha jechuudha. Plant assetii gabiraadhaan jijjiiruu. Kanaaf karaa sadan kana dispose goona isaan kana tokko tokkoon ilaalla. Inni kan biraan accounting for natural resource warra ta'anii akkamitti galmee isaanii galmeessinaa especially depreciation tun taane kan isaanii depletion isaanii akkamitti calculate ta'a meetodoota akkamii fayyadamna kan jedhu gabaabinaan ilaalla. Inni kan biraan accounting for intangible asset warri jennu warra akka goodwill warra akka copyright patent akkamitti galmeessinaa maalii kan jedhu sirriitti detail ilaalla. Revenue and capital expenditure kan jedhu sin ilaalla. Kanaaf mata duree kana jalatti mata duree accounting for plant asset jedhu kana jalatti warra hafan kana viidiyoo kanaanan cover godhaa jechuudha. Kanaaf akka na hordoftan isiniin jedha. Egaa akkuma sila kaamne changes in estimate and revision of predicted depreciation jedha. Kuni maaliif ta'a? Estimatiin maali kan jedhuu fi tilmaama. Fakkeenyaaf plant assetii tokko biqnee yeroo hojiirra oolchinu plant assetiin tun bara hammamii tajaajila depreciation isaa calculate yeroo goonu bara hammamii tajaajila erga tajaajila keessaa bahe yookaan immoo erga dadhabe yookaan dulloome immoo vaaliuun haftu residual vaaliuun sun yookaan trading vaaliuun jennu suni meeqa ta'a hammam ta'a kan jedhu tilmaamaan keenya. Kanaaf isaan tilmaamni kun immoo wantoota garaagaraa hundaa'anii tilmaamni kun sirrii ta'uu dhiisuu danda'u waan ta'eef revise ta'uu danda'u. Irrii qabaachuu danda'u. Kanaaf iyyuu maal ta'u jechuudha jijjiiramu yookaan revised or changed ta'uu jechuudha jijjiirra. Kanaaf yeroo jijjiirru immoo
predict depreciation keenya irratti dhiibbaa qabaachuu danda'a waan ta'eef sana akkamitti qabuu dandeenya akkamitti galmeessina revisionii yeroo jiraatu especially useful life fi barri tajaajilaa fi hafteen residual value kan jennu erga plant asset sun tajaajila xumura erga depreciate godhee booda kan haftu sun yoo jijjiiramte revise kan taatu yoo taate akkamitti depreciation ittaanu calculate gochuu dandeenya kan jedhu ilaallaa jechuudha. Kanaaf yeroo change sun gaggeeffamu yookaan estimated economic life residual value yeroo jijjiiramanii duuba deebinee warra kanaan dura fakkeenyaaf plant asset tokko waggaa 5 kan tajaajilu yoo ta'e waggaa 5 keessaa waggaa 2 erga inni depreciate godhee booda waggaa 3ffaa irratti useful life isaa fi residual value isaa kan jijjiirru yoo ta'e estimation sana kan jijjiirru yoo ta'e duuba deebinee kan warra waggaa 2ffaa hin jijjiirru jechuudha. Retroactively applying goonu jechuudha. Retroactively applying goonu duuba hin deebinu. Yerumatti estimation sun jalqabee kaanee gara fuulduraatti malee gara duubaatti hin deebi'u. Kan bara darbee isa kanaan dura galmeessinee darbine hin diignu jechuudha. Inni kun achi keessatti beekamutu irra jiraata jechuudha yeroo change sana raawwannu jechuudha. Kanaaf isa kana fakkeenyaan ilaaluu dandeenya. Fakkeenyaaf kaampaniin tokko delivery track birrii 52 bitee delivery tracking kun estimated useful life isaa waggaa 5 salvage value isaa waggaa 5 booda kanaaf 2,000 birrii 2,000 tilmaama value isaa jechuudha. Kana booda delivery tracking kun waggaa 2 straight line methodidhaan erga depreciate godhee booda 1994 kan inni bitame 1992 Jaanuwaarii jalqabarra waan ta'eef 1992 straight lineidhaan depreciate erga godhee booda 94 irratti estimated economic life isaa hin jijjiirame revised ta'e jechuudha. At the beginning of the year 1994 the life was estimated to last 6 more years with salvage value of 2,600. Kanaaf amma dura waggaa 5 tajaajilaa jedhanii kaa'an. Jalqaba yeroo bitamee hojiitti galamu jechuudha. Waggaa 5 tajaajilaa vaaliin xumuraa waggaa 5 booda ammoo residual value isaa 2,000 jedhan. Isa booda waggaa 2 erga depreciate godhee booda jalqaba waggaa 3ffaa irratti estimated economic life isaa jijjiiran. Waggaa 6 tajaajilaa ammayyuu ganaa. Waggaa 2 erga darbee booda waggaa 6 tajaajilaa jedhanii useful life isaa immoo residual value isaa waggaa 6 booda immoo 2,600 jedhanii revise godhan jechuudha. Kanaaf amma kana duuba hin deebinu kan waggaa 1992-93 hin diignu. Isarraa kana 1994 yeruma jalqabaa sanarraa kaanee depreciation calculation keenya revisionii kana consider goonee hojjennaa jechuudha. Kanaaf kana ilaaluuf fakkeenyaaf kostiin jalqabaa kan kenname jira. Kostiin isaa 52 salvage value revisionii nutuun gaggeeffamin jechuudha. Revise utuu hin ta'in 2,000 estimated economic life isaa 5 yearidha. Straight line methodidha kan fayyadamamu waggaa 2 depreciate godhe. Kanaaf depreciation kan waggaa tokko straight lineidhaan cost minus salvage value divided by estimated economic life yoo jedhe annual depreciation 10,000. Annual depreciation 10,000 waan ta'eef kan 1992-1993 waggaa 2 depreciate kan inni godhe 10,000 kan waggaa 2 accumulated depreciation isaa 20,000 jechuudha. Kanaaf plant asset sun 52 bitame 20,000 depreciate godhee kan hafte meeqa taate jechuudha 32,000 taate jechuudha. Revised cost kana kan argannu carrying amount yookaan immoo initial cost irraa accumulated depreciation hir'ifne gaafa revise ta'u sana costiin isaa 32,000 jechuudha. Costiin isaa 32,000 sababii isaa 20,000 waggaa 2 10,000 irraa deemeera waan ta'eef kan hafte costiin 32,000 jechuudha. Yeroo costiin isaa 32,000 ta'uu kanaadha deebi'anii revised estimated economic life isaa waggaa 6 tajaajila ganaa ammayyuu. Isa booda immoo kan haftu immoo 2,600 jedhanii kan isaan revise godhan jara kana lamaan jechuudha. Kana booda depreciation kun maal ta'aadha? Waggaa 3ffaa irratti annual depreciation maal ta'a jechuudha? 32,000 straight line waan ta'eef 32,000 revised cost jechuudha. Minus
revised salvage value 2,600 isa duraatuun ta'an isa revised ta'e 2,600 hiruu revised estimated economic life isa haaraa estimate ta'e jechuudha. Yeroo hir'uu meeqa ta'a jechuudha 4,900 depreciate godhe jechuudha. Kanaaf plant assetiin kun waggaa 2,10,10 depreciate godhe waggaa sadaffaa ka'ee ganaa haga waggaa 8tti jechuudha. Waggaa 6 hafaniif meeqaan depreciate godheetu deema jechuudha 4,900 depreciate godhe jechuudha. Kanaaf revisioniin kan nuti jennu isa kanaadha jechuudha. Revision kan jennu isa kana changes in estimate and revision of predict depreciation. Kanaaf estimateonni lamaan especially tilmaama waan ta'aniif tilmaamonni kun yeroodhaa gara yerootti yoo jijjiiraman akkamitti depreciationii calculate goona kan jedhu haala amma ilaalle kanaan calculate goona jechuudha. Inni taanu disposal of plant asset. Egaa disposaliin akkuma jenne plant assetiin tokko tajaajila kennee gaafa dadhabu maal ta'u turre jiraata makfamuu qaba yookaan gurguramuu qaba yookaan exchange ta'u turre jiraata iddoo qabachuun qaba jechuudha. Maashinii ta'uu danda'a, equipmentoota garaagaraa ta'uu danda'a yookaan immoo farniicheroota biiroo keessaa ta'uu danda'a. Waan garaagaraa qabeenya dhaabbataadha jennee nuyi bizineesii keenya keessatti opereeshinii bizineesii keenya keessatti fayyadamnu gaafa tajaajila kennuu dhabu maal gochuu qabna dispose gochuutu nurra jiraata jechuudha. Kanaaf disposaliin karaa lama. When an asset is no longer useful to the business, it is retired from the service. This is called disposal. Kanaaf disposaliin kun immoo karaa sadii discard gochuu, selling or exchanging plant asset. Kanaaf amma jara kana sadan raawwachuudhaaf informationonni nu barbaachisan required information maali? Discard gochuu, sell gochuu, exchange gochuu fi informationota sadiin nu barbaachisan. Inni jalqabaa up to date balance of accumulated depreciation beekuu qaba. Plant assetiin sun tajaajila haga kennaa ture. Fakkeenyaaf plant assetiin tokko 10,000 yoo bitame accumulated depreciation isaa 8,000 yoo ta'e residual value isaa 2,000 ta'a. Kanaaf accumulated depreciation isaa 8,000 sana beekuu qabna. Expensoota totaalii jalqabaa haga inni bara tajaajila isaatiitti kan inni depreciate godhe accumulated depreciation isaa jiraachuu qaba. Updated kan ta'e book value isaa adda bahuu qaba. Akkuma jenne residual value yookaan value'n xumuraa sun adda bahuu turre jiraata. Inni sadaffaan loosii yookaan immoo bu'aa yookaan loss or gain on disposaliin adda bahuu turre jiraata. Kasaaraa yookaan immoo bu'aa arganne yeroo dispose goonu yookaan yeroo discard goonu yookaan yeroo sell goonu yookaan immoo exchange yeroo gurgurru jechuudha. Yeroo qayyar bu'aan argame. Wantoonni sadan kun murteessoodha jechuudha disposalii keessatti. Kanaaf isaan kana tokko tokkoon ilaallu. Discarding ilaallu. Discarding plant asset. Discard jechuun maksuudha. Plant assetoota dhabamsiisuu jechuudha. Plant assetoonni kun yeroo kam discard ta'u tootaalii gurguramuus yoo hin dandeenye. Market value hin qaban yoo ta'e, sales value hin qaban yoo ta'e, namni nurraa bitus hin jiru yoo ta'e gurguramuus hin danda'u. Waa'uu baasuu hin danda'an taanaan discard goona. Inni maksuu isa jennu. Maksuu. Plant assetii maksuu yookaan immoo dhabamsiisuu jennee waamna jechuudha. Kanaaf plant assetii yeroo dhabamsiifnu loosiin mudachuu danda'a. Geeniin garuu plant asset discarding keessatti geenii yoomiyyuu hin jiraatu. Maaliif maksaa yookaan dhabamsiisaa bu'aa argachuu hin dandeenye. Garuu maksaa kasaruu hin dandeenye. Akka jechuun fakkeenyaaf plant assetiin sun vaaliyuu birrii 2,000 utuu qabu book vaaliyuun isaa 0 utuu hin taane birrii 2,000 utuu qabu plant assetii sana kan maksinu yoo ta'e 2,000 kan kasarra jechuudha. Bu'aan garuu discarding keessatti geeniin hin jiru jechuudha. In discarding no gain. Geeniin hin jiraata jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf amma fakkeenya tokkoffaa yoo ilaalle company discarded a machinery on December 31, 2003 which was fully depreciated. The machine was acquired at cost of birr 150,000 before 6 years. Kanaaf maashiniin kun discard ta'ee companiin kun discard godhee kostiin isaa 150. Fully depreciated jechuun book value 0 dha jechuudha. Fully depreciated jedha book value isaa 0 dha. Kanaaf book value yeroo inni makfame kanatti yeroo dhabamsiifame kanatti book value isaa 50,000 irra 50,000 akka jechuun accumulated depreciation isaa 50,000 totally kostiin isaa depreciate godhee dhume jechuudha. Wanti hafe hin jiru fully depreciate waan jedhuuf 0 dha jechuudha book value. Kanaaf iyyuu maal ta'a asirratti no gain no loss yeroo discard goonu yeroo dhabamsiifnu loosiin hin jiru jechuudha. Bu'aanis hin jiru bu'aan sila hin jiraatu kasaaraan hin jiru jechuudha. Accumulated depreciation 150 debit goona maashinarii 150 credit goona plant assetiin sun credit ta'eera jechuun leejera keessaa bahee jechuudha. Ledger machinery ledger balance 0
agarsiisa jechuudha. Zeeroo agarsiisa. Maaliif kireediit ta'eera waan ta'eef akkumuleetii dippirseeshiniin sila kireediitii irra ture amma deebii ta'eera wanta hundumtuu baalaansiin isaa zeeroo ta'aa jechuudha. Yeroo kana pilaantar seetiin sun galmee herreegaa keessa dhabamsiifameera jechuudha. Kanaaf disposaaliin maa inni removing old planter set from ledger. Ledger irraa remove gochuudha yookaan immoo ledger irraa balleessuudha yookaan zeeroo gochuudha jechuudha. Kanaaf karaa sadan kanaan inni discard jennu isa kanaadha. Fakkeenya lammaffaa yoo ilaalle company discarded an equipment jedha. Costing equipment kana 32,000. After it has been depreciated for 4.5 years under straight line method with the consideration of birr 2,000 salvage value. Kanaaf amma plant equipmentiin kuni birrii 32,000 costing isaa kan inni ittiin bitameedha. Waggaa 4 walakkaadhaaf depreciate godheedha. Straight line fayyadame metodiin isaa waggaa 4 walakkaa erga depreciate godhee vaaliuun haftee yookaan salvage value isaa 2,000. Estimated economic life in plant asset kana waggaa 5. Waggaa 5. Garuu kan inni itti discard ta'e waggaa 4 walakkaadha. Waggaa 5 tuun fixin jechuudha. Kanaaf amma kun maal ta'uu danda'a? Annual depreciation calculate goone yoo laalle waggaatti straight line waan ta'eef waggaatti plant assetiin kun annual depreciation isa calculate yeroo goon cost minus salvage value divided by years 5 years. Then annual depreciation waggaa 6 depreciate waggaa meeqaaf? Waggaa 4 walakkaadhaaf. Kanaaf accumulated depreciation yookaan immoo waggaa 4 walakkaadhaaf depreciate kan godhe depreciable costing 27,000 jechuudha. Kanaaf te meeqa taati 5,000. Book value isaa 5,000. Salvage value 2,000 ture. Book value yoo laalle kun accumulated depreciation dha. Waggaa 4 walakkaadhaaf kan inni itti depreciate ta'e 6,000 baayisu 4.5 yoo baay'ifne 27,000 totally depreciable cost isa jennu yookaan immoo accumulated depreciation. Plant assetiin sun 27,000 depreciate kan ta'e gara expense kan jijjiirame jechuudha. Kanaaf 27,000 32,000 cost isaarraa yeroo hir'inu book value isaa yeroo discard ta'e plant assetiin kun value isaa birrii 5,000. Kanaaf amma plant assetii birrii 5,000 discard gochaa yookaan dhabamsiisaa jirra jechuudha. Kanaaf asirratti maaltu nu mudata jechuudha? Loosiitu nu mudata. Loosiitu nu mudata jechuudha. Loosii birrii 5,000 nu mudata. Maaliif plant assetii kana balleessaa jirra. Yookaan immoo maksaa jirra. Gurguraan jirru qayyaraan jirru. Gatii kamittuu jijjiiraan jirru. Garuu value inni qabatee dhabamaa jiru value birrii 5,000ti. Kanaaf loosiitu nu mudata. Yeroo kana maal goona? Accumulated depreciation isaa almost 27,000 jennee irraa deebit goona. Equipmentichi tootaalii 32,000 balleeffamaa jira waan ta'eef equipmentichi credit ta'a 32,000 differensiin sun 5,000 loosii jechuudha. Loss on disposal debit goone galmeessine jechuudha. Expense ta'a jechuudha kun. Akka expense category expense loosii dhaqsaaraadha waan ta'eef jechuudha. Kanaaf accumulated depreciation debited by 27,000 loss on disposal debited by 5,000 equipment credit. Amma equipmentiin kun credit ta'ee zero balance agarsiisa jechuudha. Equipmentiin kun tootaalii maal ta'e jechuudha? Dispose ta'ee jechuudha. Leejira keessaa hin baafame yookaan hin balleeffame jechuudha. Kanuma duukaa isa lammaffaa yeroo ilaallu seelingidha. Inni discarding ilaalleerra seeling gurguruudhaan plant assetii kana yoo gurgurree seeling old plant asset. Egaa isa lammaffaa ta'e jechuudha. Inni kuni discarding isa tokkoffaa yeroo ta'u seeling. Seel kan ta'u yookaan kan gurguramu value marketable value yoo qabaate old plant assetiin sun kan gurguramu gabaan kan bittu yoo ta'e marketable value qaba jechuudha. Hin gurgurra. Egaa yeroo gurgurru bu'aa argachuu dandeenya, kasaruus hin dandeenya. Geeniinis loosiinis jiraachuu danda'a jechuudha. Kanaaf amma gurgurtaa irratti selling old plant asset jalatti geeniin loosiin jiraachuu danda'a. If the selling price fakkeenyaaf old plant assetiin price inni itti gurgurru book value isaa kan caalu yoo ta'e geeniitu jiraata. Fakkeenyaaf isa kana yoo ilaalle if selling price greater than book value there will be a gain on disposal. Disposal kanarra maaltu jira jechuudha? Geenii jira. Jechuun plant assetiin tokko book value isaa 2,000 yoo ta'e immoo plant assetii sana old plant assetii sana 5,000tti kan gurgurru yoo ta'e bu'aa 3,000 arganna jechuudha. Bu'aa 3,000 salvage value isaa 2,000 immoo 5,000tti gurgurre yoo ta'e book value isaa olitti gurgurre waan ta'eef value inni baasa jennee leejira keenya irratti qabanne olitti gurgurre waan ta'eef
geenii argannaa jechuudha. If selling price less than book value loosiidha. Kun immoo book value leejira keenya irratti galmaa'ee jiru gaditti kan gurguru yoo ta'e loosii galmeessina jechuudha. Kanaaf amma example kun nutti agarsiisa. Furniture company purchase a computer system for bir 34,000 and the system was expected to last 8 years with salvage value of 2,000. Kanaaf computer system kun 34,000 bitame waggaa 8tiif tajaajila kenna. Salvage value isaa 2,000 jedha. Equipment kun waggaa 6 depreciate godhe jedha. The equipment was depreciated for 6 years based on straight line method. Sold at beginning of 7 years. Kanaaf amma expected life isaa 8 ture. Garuu kan inni gurgurame waggaa 6ffaa xumuratti jalqaba waggaa 7ffaatti. Kan inni itti gurgurame immoo akka fakkeenyaatti optionii 3 kaa'e. Fakkeenyaaf 15,000tti yoo gurgurame, 10,000tti yoo gurgurame, 9,000tti yoo gurgurame maaltu mudata kan jedhu tokko tokkoon ilaalla jechuudha. ABC jedheetu optionii 3 kaa'e. Fakkeenyaaf journalize necessary entries assuming that the asset was sold for 15,000 birr, 10,000 birr, 9,000 birr. Yoo kanatti gurgurame fakkeenyaaf isa jalqabaa yoo laalle assetiin kun old computer systemiin kun birrii 15,000tti yoo gurgurame kaampanichi maaltu isa mudata kisaaraa moo bu'aadha. Kanaaf acquisition costiin isaa 34,000, residual value isaa 2,000, estimated life isaa waggaa 8. Annual depreciation calculate yoo goone waggaatti 4,000 depreciate godha kun asitti. Annual depreciation is equals to cost minus residual value divided by estimated economic life. Annual depreciation isaa 4,000 jechuudha. Kanaaf waggaa meeqaaf depreciate godhe waggaa 6. 6 baay'ina jechuudha. Yeroo gurgurame waggaa 6 argatu muree gurgurame jechuudha. Kanaaf waggaadhaan 4,000 depreciate godhe waggaa 6 depreciate yoo godhe accumulated depreciation yookaan immoo costing gara expensitti jijjiirame 24,000 jechuudha. 24,000 kan inni ittiin bitame immoo 34,000. Kanaaf amma book value yeroo meeshaan kun gurgurame book value 10,000 jechuudha. Maaliif initial cost isaa irraa accumulated depreciation hir'isne 34,000 bitame hamma waggaa 6tti 24,000tti depreciate godhe kanaaf value 10,000 jechuudha. Kanaaf plant assetiin kun 10,000 olitti yoo gurgurame gainiitu jiraata. 10,000 gaditti yoo gurgurame loosii jiraata. 10,000tti yoo gurgurame no gain no loosii ta'a jechuudha. Kanaaf isa kana ilaalla. Isa tokkoffaa jalatti fakkeenyaaf if the old plant asset sold to 15,000 gainiin meeqatu uumame? Birrii 5,000 jechuudha. Birrii 5,000 gainii. Sababni isaa accumulated depreciation isaa 24,000 kan calculate ta'e. Equipmentiin sun 34,000. Kaashiin itti gurgurame 15,000. Differensiin kanaa maal taate jechuudha? Gainiidha jechuudha. Differensiin kanaa gainiidha jechuudha. Differensiin kun gainiidha jechuudha. Kanaaf plant assetichi 34,000. Book value kan depreciate ta'e 24,000. Waggaa 6ffaa irratti gurgurame waan ta'eef hamma waggaa 6tti 24,000 depreciate ta'e 10,000 tafe inni 10,000 sun 15,000tti gurgurame kaashiin meeqaan deebitaa jechuudha. 15,000 equipmentichi dispose ta'a. Leejira keessaa hin baa waan ta'eef credit ta'a 34,000 differensiin isaa gainiidha jechuudha. 5,000 gainiidha 5,000. Scenario lammaffaa jalatti plant assetiin sun 10,000tti gurgurame neither gain nor loss ta'e jechuudha. Sababi isaa kan inni itti gurgurames 10,000 value isaas 10,000 waan ta'eef. Accumulated depreciation 24,000 kaashiin itti gurgurame 5,000 equipmentichi 34,000 kanaaf iyyuu no gain no loss. Scenario sadaffaa jalatti less than book value yoo gurgurame loosii jiraata jechuudha. Salphaadhumatti. Fakkeenyaaf 10,000 ture book value isaa 9,000tti gurgurame loosii meeqatu jira? 1,000tu jira jechuudha. Kanaaf accumulated depreciation 24,000 deebii ta'a. Kaashiin 9,000tti gurgurame waan ta'eef 9,000 deebii ta'a. Equipmentichi 34,000 garaagarummaan uumamtu 1,000 isheen loosiidha jechuudha. Kisaaraadha. Loosii taate deebii taate galmooftii jechuudha. Inni sadaffaa inni dhumaa dispoosaalii jalatti inni dhumaa exchange or trading in kan jedhu. Exchange wal jijjiiruu meeshaa waliin jijjiiruu. Old plant assetii haaraadhaan jijjiiruu jechuudha.
yeroo jijjiirru maal ta'uu danda'a? Similaarii fi dissimilaar assetii ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf TV fi TV waliin jijjiiruu yookaan immoo TV fi kompiitara waliin jijjiiruu ta'uu danda'a. Warra wal fakkaatanii fi warra tajaajila wal fakkaataa kennaniif warra tajaajila wal hin fakkaanne kan kennan similar use or dissimilar use ta'uu danda'a jechuudha. Plant assetii yeroo wal jijjiirru jechuudha. Maal goonaa isa oldii kenninee kaampanii sanaaf isa oldii kenninee haaraa irraa fudhannaa jechuudha. Kanaaf yeroo kaampanii sanaaf isa oldii kenninee isa fayyadamaa turre kenninee isa haaraa fudhannu old plant assetiin sun hin tilmaamamu. Gatii hammamii irra keessee naa jijjiirta kan jedhu jechuudha. Kanaaf tilmaamni sun maal jedhama? Trading allowance jedhama. Tilmaamni kun book value isaa olis gadis wal qixas ta'uu danda'a. Kanaaf geenii loosiin jiraachuu danda'a jechuudha yeroo kana. Egaa isa tilmaama sanaan maal jenna? Trading allowance jenneetu waamna. Trading allowance dha. Selling price of old asset jennee waamna. Fakkeenyaaf old assetiin sun utuu gurguramee birrii meeqatti gurgurama kan jedhudha. Amma egaa exchange keessatti immoo selling price trading allowance jennee TIA dhaan abbreviate goonee bakka buufnaa jechuudha. Kanaaf trading allowance ni consideration dha. Old plant assetiin sun birrii meeqatti consider ta'a? Utuu gurgurame meeqa ta'a? Kanaaf iyyuu plant assetii sana meeqatti tilmaamneetu isa haaraa fudhannee birrii immoo plant assetii isa moofaa sanarra birrii meeqa daballee keenya kan jedhu birrii meeqatu itti dabalamee kaffalamaa kan jedhu qaba jechuudha. Kanaaf amma meeshaa yeroo wal jijjiirra yeroo jennu adiyaalii yeroo kasti qabnu piraaktikaalii gaafa kaafnu meeshaa yeroo jijjiirru meeshaa dulloomaa geessinee birrii meeqa irratti si dabala meeshaa dulloomaa kanarratti isa dulloomaa kanaaf birrii meeqa fudhattaa sa'aaraa naa laatta kan jedhuun agirimentii akkasiitu jiraata jechuudha. Kanaaf meeshaa sanarra birrii nuyi keenyu sun boots jedhamtee waamamte as keessatti. Boots is equals to purchase price minus trading allowance. Trading allowance enneetu waamna jechuudha. Bootsiin suni birrii nuyi kaffalludha. Fakkeenyaaf plant assetiin old plant assetii tokko birrii 4,000 trading allowance isaa considerable price isaa birrii 4,000 jennee meeshaa haaraa immoo nuyi birrii 80,000 binna yoo ta'e birrii 80,000 yoo ta'e kaashiin itti kaffallu 76,000 ta'a jechuudha. Bootsiin isa trading allowance irraa hir'ina waan ta'eef gatiin isaa 80,000 garuu old plant assetii nuyi geessinee ittiin jijjiirru immoo 4,000 tilmaamamtu. Isheen trading allowance dha. Kanaaf bootsiin kaashiidha jechuudha. Bootsi jennee waamna. Old plant assetiin sun yookaan immoo qabeenyi dhaabbataan sun vaaliyuun isaa birrii 5,000. Nummoo old plant assetii sana yookaan qabeenya dhaabbataa sana jijjiiruu fi yeroo tilmaamsifnu 7,000tti nu tilmaamame jechuudha. Trading allowance isaa 7,000. Kanaaf trading allowance book value 5,000 waan caaluuf geenii 2,000 argannaa jechuudha. Haala kanaan to the price the new asset achitti adjust ta'aa jedha. Kanaaf amma kostii meeshaa haaraa bitamee isa jijjiiramee sana akkamitti galmeessinaa kan jedhu yoo laalle the new asset exchanged must be recorded at the book value of the old asset plus the cash paid or. Kanaaf amma example kana yoo laalle fakkeenya kana yoo laalle maashiniin kuni birrii 80,000 kan inni itti wal jijjiiraa jiru immoo old asset that has cost birrii 75,000 birrii 75,000 niin kan bitame plant asset birrii 75,000 bitame amma maashinii haaraa 80,000 bitame wal jijjiiramaa jira jechuudha. Up to date accumulated depreciation account balance of this asset was birrii 72,000 inni 70,000 kuni 75,000 kuni accumulated depreciation isa 72,000. Na plant assetiin kun kan hafte 3,000 qofata jechuudha. Old plant assetiin isa kamii wal jijjiiramaa isa haaraa 80,000 kanaan wal jijjiiramaa jira jechuudha. Kanaaf amma trading allowance isaa optionii 3 kenname. Fakkeenyaaf trading allowance isaa birrii 4,000 yoo ta'e maal ta'a? 3,000 yoo ta'e maal ta'a? 2,000 yoo ta'e maal ta'a kan jedhu ilaalla jechuudha tokko tokkoon. Book value isaa 75,000 hir'isuu accumulated depreciation isaa yoo hir'ifne old plant assetiin sun book value isaa 3,000. Kanaaf amma trading allowance plant assetii dulloomaan kuni gatiin isaa birrii 4,000 selling price isaa kanarran kaashii sii kaa jedheetu isa 80,000 jijjiirrataa jira jechuudha.
Kanaaf tireedii allowansiin isaa 4,000 yoo ta'e geeniin isaa 3,000 ta'a. Sababi isaa book vaaliin isaa 3,000 waan ta'eef 1,000 ta'a geeniin isaa. Book vaaliin isaa 3,000 waan ta'eef jechuudha. But the gain will not be recognized. Recognize hin ta'u sababni isaa hin galmaa'u amma galmee kana keessa jiraatu jechuudha. Adjust goona. Kanaaf buutsiin meeqaa kaashii meeqa kaffalamu namichi kun old plant assetiin kun birrii 4,000 yoo tilmaamameef kaashii meeqa kaffala? 76,000 kaffala. 80,000 keessaa maaliif 80,000 purchasing price minus trading allowance 76,000 kaffala kun buutsii jechuudha. Purchase price isaa 80,000. Boots plus book value calculate goona maal gochuudhaaf new machinery cost adda baasuuf debit goone maashinii sana birrii meeqaan galmee sana kan jedhu adda baasuuf boots plus book value erga edaanee booda purchase price waliin wal bukkee qabne isa xiqqaa fudhanna jechuudha. Kanaaf amma boots plus book value cash paid to seller yookaan isa exchange godhutti kana yoo edaanee 79,000 kana purchasing price waliin wal bukkee yookaan inni xiqqaan isa kana ta'a waan ta'eef kostiin maashinii haaraa exchange ta'ee 79,000 ta'a 80,000 ta'u jechuudha. Kanaaf amma machinery new debited by 79,000 accumulated depreciation 72,000 then maaltu hin galmoofne jechuudha. Isheen 1,000 geeniin hin galmoofne jechuudha. Kaashiin 76,000 machinery oldiin 75,000 deebitii kreditiin kun baalaansi ta'a jechuudha. Baalaansi ta'a jechuudha. Kanaaf geenii yoo ta'e similar asset maal hin ta'u recognize hin ta'u. Recognize jechuun hin galmeessinu jechuudha. Akka debit or credit goone hin galmeessinu jechuudha. Egaa meesa lamaffaa jalatti ilaalla. Trading allowansiin 3,000 yoo ta'e book value'uunis 3,000 trading allowansiinis 3,000 no gain no loss ta'a jechuudha. New machiniin meeqaan galmaa fakkeenyaaf boots plus book value'uun 77,000 akkasitti bootsiin 80,000 irraa trading allowance yoo hirribne 77,000 irratti book value 3,000 yoo hirribne 80,000 purchase price'inis 80,000 kanaafuu new machine wal qixa jirri waan ta'eef lamaaniyyuu wal qixa waan ta'eef looyerii kan jennu hin jiru waan ta'eef 80,000 mashiniin sun deebit kan inni ittiin ta'u inni haaraan jijjiirame 80,000 deebit ta'a jechuudha. Accumulated depreciation 72,000 kaashiin kaffalamu 77,000 boots 77,000 machinery oldiin leejira keessaa hin ba'a 75,000 kostii isaatiin jechuudha. Isa sadaffaa seenaariyoo sadaffaa jalatti 2,000 akka jechuun book value gadi waan ta'eef loosii jira jechuudha 1,000. Bootsiin meeqa ta'a? 80,000 irraa 2,000 yookaan trading allowance yoo hirribne 78,000 kaffaluu qaba kaashii. Purchase price'iin 8,000. Boots plus book value'uun meeqa ta'a? 81,000. Kanaaf inni xiqqaan kostiin maashinii kanaa isa xiqqaa purchase price fi boot plus book value wal bukkee qaba. Inni xiqqaan 80,000 waan ta'eef new machinery costiin 80,000 deebit ta'uu qaba. Accumulated depreciation 72,000 differensiin uumamtu as gidduutti loosiidha jechuudha. Isheen 1,000 dhuftee as galtii kaashiin 78,000 machinery'n 75,000 differensiitiin deebit taate loosii taate loss on exchange taate deebit taate jechuudha. Note asitti kan ilaallu kun in the case of exchange for dissimilar plant asset yoo ta'e fakkeenyaaf dissimilar jechuun plant asset garaagaraa kan tajaajila wal fakkaataan kennan yoo waliin jijjiirre jechuudha. Loosiinis geeniinis recognize ta'a hin galmaa. Garuu similar asset yoo ta'e geeniin hin galmaa'u loosiin hin galmaa'adha. Isa kana beekuun dura jiraata jechuudha. In the case of exchange for of dissimilar plant asset both loss and gain should be recognized. Inni taanu accounting for natural resource. Accounting for natural resource warreen jennugaa hin beekna. Timberii dabalatee garuu IFRS keessatti international financial reporting standard keessatti timberiin agricultural asset jedhamanii warra waamamanidha. Anyhow natural resource keessa timber, oil, gas, minerals warra akka goldii wantoonni lafa kana keessa jiran hundi isaanii baay'een isaanii natural resource jechuudha. Isaan kuni natural resource jennee waamna. Natural resource kun kostiin isaanii akkamitti baadha? Fakkeenyaaf oilii baafna yoo ta'e, gaazii, koolii lafa keessaa charcoal lafa keessaa baafna yoo ta'e, kostii isaa akkamitti baafneetu depletion isaa calculate goona kan jedhu. Kanaaf kostiin maa inni wanta invest gooneedha. Maallaqa
invest goone oilii lafa keessaa baasuuf yookaan immoo kan ittiin binne yoo hin binne ta'e toonni lafa keessa jiru sun tilmaamamee kan hin bitame yoo ta'e kostii ittiin binnee fi hamma oilii sana baafnutti hamma gaazii sana lafa keessaa baafnu mineraalii sana lafa keessaa baafnutti immoo wantoota kostii baafne hundi walitti dabalamanii acquisition costii ta'u jechuudha. Acquisition cost. Kanaaf systematic allocation insa costii natural resources and systematically through its useful life allocate kan goonu sun depletion jedhamee waamama. Natural resources dhaaf depreciation hin jennu jechuudha. Depreciation itun taan depletion jedhamee waamama. Kanaaf plant assetiin depreciate godha. Natural resources immoo deplete godha. Metodiin natural resources fayyadamnu units of activity method. Kanaan alatti metodota kan biraan fayyadamnu jechuudha. Only units of activity method or production method kan jedhu. Units of production method or units of activity method kan jedhu qofa fayyadamna jechuudha. Metodiin ittiin depletionii calculate goonu jechuudha. Kanaaf amma akka fakkeenyaatti yoo fudhanne coal company invests 50 million in a mine estimated to have 10 million tons of coal and then no residual value. In the first year, company extract and sell 800,000 tons of coal. Kanaaf amma company'n koolii kana baasu miliyoona 50 invest godhe. Inni kun cost isaati jechuudha. Initial cost investment isaa sun initial cost isaati jechuudha. Production capacity yookaan immoo kooliin sun lafa keessa toonii miliyoona 10tu jiraadha. Isa production capacity yookaan immoo estimated unit titti fudhanna. Lafa sana keessa kan inni baasu miliyoona 10 jechuudha. Waggoota ta'eef. Waggaa jalqabaa garuu miliyoona 800 baasee gurguree jedha. Kanaaf iyyuu akkamitti depletion isaa calculate goona. Unit of activity method waan fayyadamnuuf jalqabaa per unit depletion calculate gochuu qabna. Akkuma depreciation keessatti ilaalle depreciation per unit calculate goona. Depreciation kan plant asset keessatti. Kun immoo natural resource waan ta'eef depletion cost per unit akka jechuun toonii tokko lafa keessaa baasee birrii meeqaan depreciate godha investment isaa kan jedhu. Yookaan immoo nadaajii gaasii liitirii tokko baasee yookaan oilii liitirii tokko lafa keessaa baasee investment isaa birrii meeqaan deplete godha kan jedhu calculate goona jechuudha. Kanaaf iyyuu kana calculate gochuu fi activity unit of activity method fayyadamna. Total investment cost or project cost minus residual value divided by total estimated unit or total production capacity. Estimated unit akka jechuun lafa sana keessa gaazii toonii meeqatu jira? Liitira meeqatu jira? Kiloogiraamii meeqatu jira? Toonii meeqatu jira lafa sana keessa kan jiru? Total waliigala isaa jechuudha. Isaaf irraa isa booda depletion per unit arganna jechuudha. Fakkeenyaaf investmentiin dhaabbata kanaa miliyoona 50. Residual value isaa 0 dhaan keenya. No residual value waan jiruuf 0. Isa booda total 10 miliyooniidhaaf irra jechuudha. Toonii miliyoona 10tu lafa sana keessa jira. Kana baasa. Waggaa ta'eef kan lafa keessa baasa waan ta'eef total production capacity dhaaf irraa miliyoona 10 toonii miliyoona 10 depletion 5 bir depletion cost per ton. Toonii tokko yeroo baasu birrii 5 deplete godha. Birrii 5 deplete godha. Kanaaf waggaa jalqabaa toonii 800,000 baase birrii meeqaan deplete godha jechuudha. Annual depletionin birrii miliyoona 4 jechuudha. Kun per ton depletionidha. Inni kun immoo 800,000 toonii 800,000 baasee yoo gurgure projectiin isaa investmentiin isaa birrii miliyoona 4 deplete godha jechuudha bara sana. Annual depletion isaa miliyoona 4 jechuudha. Kanaaf akkamitti galmeessina? Depletion expense debited accumulated depreciation credited by 4 million jennee galmeessina jechuudha. Inni itti aanu accounting for intangible asset. Accounting for intangible asset. Egaa intangible asset warri inni jennu kun physical substance warra hin qabnedha. Warra harkaan qaqqabachuu hin dandeenye assetoota jiran keessaa harkaan qaqqabachuu warra hin dandeenye kun intangible asset jennee waamna. Intangible assetiin kun right privilege competitive advantage warra ta'anii warra mirga nuu kennan warra privilege productii wayii irratti yookaan immoo beekamtii warra nuu kennan nu ala qaamni biraan akka hin fayyadamne mirga warra nuu kennan jechuudha. Competitive advantage warra nuu kennan kun intangible asset
jennee waamna. Evidensiin isaanii maa inni kontiraatii yookaan kontiraat or laayisensii. Kontiraata kan walii galle yookaan immoo laayisensii mootummaa irraa arganne ta'uu danda'a jechuudha. Isaan kuni intangibiliidha. May exist in the form of contract or license. Fakkeenyaaf warra kamii warra akka copyrightii, warra akka trademarkii, trade name, warra akka goodwillii, warra akka franchise, warroonni akkas akkasii kun intangible asset jenneetu waamna. Egaa intangible assetiin soursiin isaa eessa? Government irra biraati. Government grant such as patent, copyright, license, trademark, trade name isaan kun mootummaa biraa grant kan ta'u kan kennamu jechuudha. Acquisition of another business fakkeenyaaf businessii wayii acquire yeroo goonu immoo goodwilliitu dhufa. Goodwilliin karaa acquisitionii dhufa jechuudha. Maybe private monopoly arrangement arising from contractual agreement such as franchise and leases. Isaan kun immoo contractual agreementiidhaan warra dhufanidha. Franchises, lease. Isaan kun intangible asset warra jennee waamnu karaan dhufaatii isaanii immoo karaa nama kaase kan karaa mootummaa, karaa bittaa bizinesii fi karaa contractual arrangementii mootummaa fi mootummaaf dhaabbata gidduu yookaan dhaabbataaf dhaabbata gidduutti kan ta'u jechuudha. Egaa kana yeroo laallu intangible assetiin kostiidhaan galmaa kana hin beekna. Intangible asset categorized as having either limited life or an indefinite life. Egaa warri intangible asset jedhaman kun amala lama qabu. Warri limited life qaban jiru, life isaanii waggaa 20, waggaa 10, waggaa 5, waggaa 15 jennee kan keenya. Kan immoo waggaa isaanii tilmaamuu hin dandeenyetti jiraata jechuudha. Indefinite life warri qabatan jechuudha. Kanaaf warri indefinite life qabaatan yookaan immoo limited life warri qabani depreciation isaanii calculate gochuu dandeenya. Depreciation hin jennu garuu amortization isaanii warri life isaanii limited ta'e fakkeenyaaf waggaa 30, waggaa 70, waggaa 50, waggaa 20 intangible assetiin kun laayisensiin sun kenname yookaan grant ta'e taanaan amortization isaanii calculate godhu. Indefinite life taanaan garuu calculate hin godhu. Kanaaf as keessatti maal beekuu qabna? Tokko life isaanii kan daangeffame kan hin daangeffamne ta'uu isaanii. Inni kan biraan immoo processiin nuti kostii intangible assetii ittiin allocate goonu amortization jedhamuusa. Depreciation is hin jennu kan warra intangible assetii, depreciation is hin jennu, depletion is hin jennu. Maqaa kan biraa qaba isaan amortization jedhamu. Amortization jennee waamna jechuudha. Kanaaf intangible asset with indefinite lives should not be amortized. Warri indefinite life qaban kun amortized hin ta'anidha. Inni kan biraan warra kaanirraa adda isa godhu intangible assetiin yeroo galmeessinu amortization expense debit copyright or patent kaone patent or copyright or goodwill credit as keessa maaltu hin jiru jechuudha. No accumulated amortization account, no contra account. Contra account hin jiraatu. Fakkeenyaaf plant asset jala contra account jira. Accumulated depreciation in contra account. Natural resource keessa depletion, accumulated depletion contra account. Intangible asset keessatti garuu accumulated amortization jennee credit ngoon contra accounting qabu jechuudha ni kun. Kanas adda baafnee sirriitti beekuu qabna jechuudha. Amaloota as keessatti argaa jirru kana jechuudha. Amortization, accumulated amortization hin jiraatu. Maal goona? Totally amortization expense debit goone intangible asset sana credit gochuudha jechuudha. Inni kan bilaan intangible assetiin methodin nu ittiin calculate goonu straight line based. Kan natural resource unit of activity method. Kan plant assetiin methodoota baay'ee qaba. Intangible assetiin garuu straight line methodidhaantu depreciate godha jechuudha. Kanaaf amma fakkeenyaaf patentii yoo laalle exclusive rightidha. Productii tokko irratti mirga nuti qabnu patent. Fakkeenyaaf waan haaraa argannoo haaraa yoo argannoo keenya sanaaf mootummaan laayisensii nu kenna, patentii nu kenna. Kostiin nuti ittiin laayisensii sun arganne cost of patentii sana ta'a jechuudha. Acquisition cost ta'a jechuudha. Kanaaf exclusive right jennee waamna jechuudha. Productii sun yookaan argannoon sun kan namicha sanaaf kan dhaabbata sanaa ta'uusaa wanta adda baasu patentiin hin kennama. Egaa patentiin renewable miti. Nan renewable hin haareffamu jechuudha. Garuu maal ta'uu danda'a patentiin extend ta'uu danda'a. Laayifiinsa fakkeenyaaf waggaa 20 yoo nuu kenname productii tokko irratti abbaa productii sanaa taanee abbaa argannoo sanaa taanee waggaa 20 hin turre. Garuu waggaa 20 booda renew hin ta'u. Maal gochuu dandeenya? Hamma waggaa 20tti
dheeressuu hin dandeenya laayifii isaa akkamitti dizaayinii isaa jijjiiruudhaan improve gochuudhaan waatti dabaluuf argannoo keenya sanatti piroodaaktii sana fooyyessinee irra taanaan laayifii paatentii nuu kennamuu sana dheereffachuu dandeenyaadha. Egaa kostiin isaa kostii hagamiin paatentii sana arganne acquire goone mootummaarraa kan jedhu inni kostii isaa ta'a jechuudha. Laayifiin isaa limitedidha. Legal laayifiin isaa akkuma sila jenne amortaayiz godha jechuudha. Kanaafiyyuu laayifiin isaa hin murtaa'a haga waggaa 20 ta'uu danda'a. Waggaa 10 ta'uu danda'a. Biyyaa gara biyyaatti garaagarummaa qabaata. Fakkeenyaaf assume that national labs purchase patent at cost of birr 720,000. If national estimates the useful life of the patent to be 8 years. Kanaaf kostiin ittiin paatentii kana national laabiin kun acquire godhe 720 waggaa 8tiif jedha. Amortization isaa maal ta'a jechuudha. As keessatti ammas intangible assetiin residual value hin qabaatu. Tasuma zeeroodha residual value isaa jechuudha. Residual value wanti sun expire yeroo godhu yeroon isaa gaafa dhumu value hin qabaatu jechuudha. Kanaaf kanas beekuu qabna jechuudha. Maal goona ree straight line yeroo calculate goonu cost isaa useful life dha irra malee residual value irraa hir'innu hin qabnu jechuudha. Kanas keessatti beekuu qabna. Isa booda fakkeenyaaf paatentiin kun 700 acquire ta'e kostiin isaa waggaa 8 fi waggaa 8 yeroo irru 90 amortization expense debited patent credited accumulated patent kan jedhu jiru jechuudha. Patent credited by 90,000 akkasitti galmeessina jechuudha. Calculate kan goonus kan inni taan copyrightiin government irraati kan acquire godhu government grant godha exclusive right dha. Warra kam irratti fakkeenyaaf artistic music irratti books publish irratti wantoota nuyi publish goonu online isa ta'u matsaafaanis hard copy gaanis haa ta'u wanta kana irratti abbaa jiruu sanaa taanee exclusive right mirga mootummaa biraa argannu kun copyright dha jechuudha. Copyrightiin maal qaba? Life isaa haga life of the creator plus specified number of years ta'uu danda'a. Creator jechuun namichi sun waggaa meeqa jiraate isarrattis kan dabalatu ta'uu danda'a garuu commonly waggaa hamma 70 biyyoonni baay'een kan fayyadaman jechuudha copyrightii. Hamma laayifii namicha waan sana uume waan sana fayyadamee sindaangeffama jechuudha. Kostiin isaa copyrightiin kun meeqaan acquire ta'e defend gochuufis kostii hagamii baafna kan jedhu walumaa gala mootummaa irraa copyrightii sana hagamiin arganne kan jedhu kostii ta'a jechuudha. Egaa laayifiin isaa limitedidha jenneerra amortized ta'uusaa beekuutu nurra jiraata. Inni ittaanu trademarkidha. Trademark or trade nameidha. Inni kuni maqaa daldalaa fi milikkita daldalaati. Word, phrase and symbol. Maqaa daldalaa milikkita daldalaa. Kanaaf daldala baay'ee yoo argitan milikkita daldalaa loogoo qabaatu. Maqaa immoo hin qabaatu. Maqaan keenya ekeleedha. Loogoo immoo milikkita wayii. Isaan kuni trademarks and trade nameidha. Mootummaatu kenne kanas. Mootummaa kenna. Yeroo baay'ee jarri kun register ta'u waggaadhaa gara waggaa taarifamaa deemu waan ta'eef indefinite life qabaatu. Indefinite life qabaatu mootummaa irraati kan fudhannu register taanee galmeessinee indefinite life qabaata amortized hin ta'an trademark fi trade name amortized hin ta'an jechuudha. Sababi isaa waggaadhaa gara waggaatti maqaa bizineesii fi milikkita bizineesii waan ta'eef haara'aa deema waan ta'eef bituuf waan ta'eef amortized hin ta'an jechuudha. Life isaa indefinite waan ta'eef jechuudha. Inni kan biraan franchiseedha. Franchise and license. Franchising a contractual arrangement between franchiser and franchisee. Qaama lama gidduutti. Isa kennuu fi isa fudhatu gidduu jechuudha. Franchiser inni kennu. Franchising isa fudhatu. Contract agreement isaan gidduutti jechuudha. Kun yeroo kam uumama kampaniin tokko product tokkoon beekamaa ta'e olaantummaa qabaate product isaa sana qaamni kan biraan akka iddoo biraatti hin gurgurre service isaa sana deliver kan gooneef maal godha? Geographical area ta'e keessatti franchisee walii gala jechuudha. Franchisee walii gala. Maayinni kampaniin kan biraan maqaa kampanii sanaan trademark fi trade name kampanii sanaatiin tajaajila yookaan product sanaa akka produce godhee gurguruu hin eeyyamaaf jechuudha. Agreementiidhaan jechuudha. Kanaaf inni kun maayinni franchise jennee waamna. Franchise jennee waamna jechuudha. Egaa geographical areaadhaan limited ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf kampaniin tokko naannoo Finfinnee kana yoo jiraate product mataa isaatii yoo qabaate product sana Jimmatti akka gurguramuuf
kaampanii Jimma jiru wajjin firaanchaayizii keessa yoo gale maqaa kaampanicha saddana jiru kanaaf tireedmaarkii, tireedneemii fi piroodaakticha inni achi jiru sun maqaa sanaan produce godhee gurgura jechuudha. Kanaaf firaanchaayiziin agrimentii akkasii yookaan immoo mootummaa wajjin agrimentii yoo kan galamu ta'e mootummaa wajjin kan galamu yoo ta'e another type of franchise is that entered into between government body and a company. This franchise permits the company to use public property in performing this service jedha. Fakkeenyaaf mootummaa fi kaampanii yoo franchise walii galan example jedhee use of city street for bus line and taxi services kaampanoota wajjin jechuudha. Use of public land lafa kan waliinii lafa uummataa kan fayyadamu yoo ta'e kaampaniin for telephone and electric line dhaaf kan fayyadamu yoo ta'e business isaa hojjechuuf jechuudha. Yookaan immoo the use of airwaves for radio or TV broadcasting kan fayyadamu yoo ta'e mootummaa wajjin franchise walii mallatteessa jechuudha. Isaan kana jechuudha. Definite period qabaachuu danda'a, indefinite ta'uu danda'a. Amalli franchise maa inni amala lama qaba. Definite period qabaachuu danda'a. Definite period qabaatan limited dha. Amortization calculate ta'uu danda'a. Indefinite period yoo ta'e garuu amortization calculate hin ta'u jechuudha as keessatti. Inni itti aanu goodwill dha. Goodwilliin amala addaa qaba. Goodwilliin intangible asset keessaa company financial position keessatti iddoo guddaa qabaata jechuudha. The largest intangible asset ta'ee argama yeroo baay'ee jechuudha. Garuu goodwilliin amala addaa qabaata. Goodwill yeroo jennu fakkeenyaaf maal represent godha? Value dhaabbanni tokko qabaatu garuu value dhaabbata sanaa assetii dhaabbata sanaarraa yookaan immoo performance dhaabbata sanaarraa utuu hin taane management performance ta'uu danda'a, leadership style management sanaa ta'uu danda'a. Good customer relationship inni qabu ta'uu danda'a. Skilled manpower inni qabu, skilled employees, high quality product inni produce godhuun yookaan immoo harmonious relationship with labor union wanta inni labor union wajjin oomisha qulqulluu dhiyeessuu isaa ogeessota olaanoo dandeettii addaa qaban walitti dhufeenya customer isaa wajjin qabuuni goodwill qabaachuu danda'a jechuudha. Kaampaniin tokko goodwill kan galmeessu bittaa kaampanii kan biraa yoo geggeesse bittaa sana keessaa goodwill calculate ta'uu danda'a. Sanaan ala goodwill galmeessuu hin dandeenyu jechuudha. Goodwill galmeessuu hin dandeenyu jechuudha. Akkuma goodwill sun akkamitti calculate ta'a fakkeenyaaf kuni advanced financial accounting keessatti barattoonni hin baratu jechuudha as keessatti waa'ee business combination, waa'ee acquisition achi keessatti goodwill akkamitti akka calculate ta'u lafa taa'ee jira jechuudha. Advanced financial accounting isa keessa jira jechuudha. Goodwill is the excess of cost over the fair value of the net asset. Net asset jechuun the difference between asset and liability. Asset minus liability net asset. Kanaafi costii ittiin plant assetiin sun bitame net assetii sanaa ol ta'a taanaan goodwilliin garaagarummaan isaa goodwill ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf plant assetiin kaampaniin tokko yoo bite kaampaniin sun net assetiin kaampanii sanaa miliyoona 10. Kaampaniin sana kan ittiin bitame immoo miliyoona 11. Differensiin isaa miliyoona 1. Kanaafiyyuu goodwilliin isaa miliyoona 1 jechuudha. Kostiin ittiin assetiin kaampaniin sun bitame net assetii caaluu qaba. Goodwill sanaa gadi yoo ta'e immoo negative goodwill ta'a waan ta'eef jechuudha. Negative goodwill ta'a waan ta'eef kanaafuu cost excess or over net assetii ta'uu qaba goodwilliin jiraachuudhaaf. Kanaaf bittaan yeroo jiraatu goodwilliin kan galmaa'u malee goodwill utuu qabu kaampaniin sun utuu baay'ee beekamtii qabu utuu maal qabu goodwill galmeessuu hin danda'u. Hin jiraatu jechuudha. Kanaaf goodwilliin yeroo purchased ta'uudha kan jedhu sababni inni kaasee. Kana jechuudha fakkeenyaaf asitti identify acquired assetiin sun kanadha. Differensiin costii gidduu jiru ishee kanadha. Liabilitiin credit taati. Kaashiin kaampanicha bituuf baasii ta'e yookaan other assetiin baasii ta'e credit ta'a. Differensiin isaa goodwilliin deebii ta'e galmaa yeroo kana uumama jechuudha. Intangible assetiin yookaan goodwilliin kun jechuudha. Goodwill is not amortized. Indefinite life waan qabuuf jechuudha. Garuu maal ta'uu danda'a goodwilliin impaired ta'uu danda'a. Impairment isa yeroo biraa discuss gochuu dandeenya garuu impaired ta'a. Amortized hin ta'u jechuudha. Indefinite life waan ta'eef amortized hin ta'u garuu impairment qabaachuu danda'a. Isa impairment booda discuss goona jechuudha. Egaa goodwilliin yookaan immoo intangible assetiin kuni goodwilliin kuni intangible asset
paartii keessatti riippoortii ta'a balance sheet keessatti. Company report goodwill in the statement of financial position under intangible asset. Intangible asset ta'etu riippoortii ta'a. Inni dhuma research and development cost kan jedhu intangible asset keessatti jaroonni kun lamaan dhaabbileen garaagaraa research and development cost irratti baasii baay'ee kan isaan qabatan kan isaan hojjetan jechuudha. Research and development costiin maal fidaa? Patentii fidaa, copyright fidaa, new process fidaa, new product, new system fidaa. Kanaafiyyuu investmentii guddaadha jechuudha. Investmentii guddaadha. Kanaafi research and development costii keessaa capitalized warri ta'an akka intangible assetiitti warra galmaan hin jiru development costiin maal ta'a jechuudha intangible assetiidha. Researchiin garuu expensive. Kanaafi cost in the research phase always expensive as incurred. Expensive ta'a jechuudha inni kun. Research isheen jennu kun expensive taati. Cost in the development phase fakkeenyaaf development phase bakka lamatti qooda. Cost in the development phase are expensive until specific criteria are met. Primarily, that technology feasibility is achieved. Kanaafi phase inni jalqabaa development cost phase inni jalqabaa maal ta'a inni expensive ta'a. Garuu development cost inni phase lammaffaarraa technological feasibility booda kan incur ta'u capitalized ta'a. Kanaaf development cost incurred after technological feasibility has been achieved are capitalized to development cost, which is considered as intangible asset. Akka intangible asset consider kan ta'u. Kanaaf amma research and development cost keessaa development costiin intangible assetidha. Warri kaan garuu research fi development cost ta'ee primary phase jalqabaa primary phase keessatti apply kan ta'u expense ta'eetu inni xumuraa development cost ta'ee report ta'a. Fakkeenyaaf assume that laser scanner company spent birri 1 million on research irratti miliyoona tokko baasee jedhe and birri 2 million on development of new product haaraa research gochuu irratti miliyoona tokko baase product haaraa uumuu irratti immoo miliyoona 2 baase. Garuu product haaraa uumuu irratti of the 2 million in development cost birri 500 was incurred period to technological feasibility. Period technological feasibility phase jalqabaa irratti 500 baase. Technological feasibility dura kan inni incur godhe 500 miliyoona 2 keessa. Meeqa tafaa miliyoona 1.5. Miliyoona 1.5 yeroo kam incur taate bir 1,500,000 was incurred after technological feasibility had been demonstrated. Kanaaf isheen miliyoona 1.5 kun development cost jechuudha. Maa isheen intangible asset isheen. Kun research expense debit, development expense debit, expense ta'a jechuudha. Isheen after technological feasibility miliyoona 1.5 baasii taate garuu asset taateetu balance sheet irra intangible asset keessa galtee report taati jechuudha. Totaalin isaa cash credit. Kanaaf inni kunis egaa research and development costiin hundi isaa intangible asset miti. Achi keessa development cost after technological feasibility apply yookaan immoo incur kan ta'e qofatu development cost ta'ee intangible asset keessatti report ta'a jechuudha. The last topic capital and revenue expenditure. Kanaaf amma capital fi revenue expenditure maali especially capital expenditure haa ilaallu. Revenue expenditure expensoota warra capital hin taanedha. Garuu capital expenditure hubannaa barbaada jechuudha. Capital expenditure wanni jennu acquisition costidha. Acquiring plant asset fakkeenyaaf qabeenya dhaabbataa yeroo binnu capital expenditure jennee waamna. Qabeenya dhaabbataa sana assetii goonee galmeessina waan ta'eef capital expenditure hundiyyuu assetii ta'anii galmaa'u. Expensive hin ta'an. Income statement irra kan hin galan. Expensive ta'an income statement. Assetii ta'an balance sheet irra galu waan ta'eef. Kanaaf capital expenditure balance sheet irra gala assetii ta'ee galmaa'a jechuudha. Egaa capital expenditure bittaa qofa miti maashinii bituu qofatu hin taane maashinii bitame yookaan buildingii bitame yookaan wanta bitame sana
waa additionally improvement wayii yoo geggeessin utilitiin isaa akka dabalu kan goonu yoo ta'e waggaa tokkoon utilitiin isaa akka dabalu kan goonu yoo ta'e plant assetiin sun yookaan expenditurein sun assetii ta'ee galmaadha. Isaan kuni bakka sadiitti qoodamu baasiiwwan kun utuu acquiring plant asset in dabalatin warri additional jennee betterment jennee extraordinary repair jennu kuni capital expenditure. Capital expenditure fakkeenyaaf mana tokko binnee mana sana acquire goone acquisition cost isaa yaa assetiidha buildingidha. Manni sun immoo deebinee tajaajila nuyi barbaanneef oolchuudhaaf immoo waan tokko yoo kan fooyyessinu ta'e additionii kan goonu yoo ta'e additioniin sun immoo service potential isaa kan dabalu yoo ta'e addition jennee waamna. Capital expenditurein yookaan baasiin baay'ee sun capital expenditure for addition ta'a jechuudha. Kanaaf additioniin sun immoo service potential akka dabalu. Fakkeenyaaf maal fudhachuu dandeenya? Cost of adding an air conditioning system building sanatti jechuudha. Building wayii binnee air conditioning systemiin hin qabu yoo ta'e manni sun waan akkasii yoo itti dabalu kan dabalu yoo ta'e yookaan immoo elevator hin qabu yoo ta'e elevator kan itti dabalu yoo ta'e elevator kan itti ol baanee gadi buunu kan itti dabalu yoo ta'e additionii kun building sanatti addi gochaa jira. Service potential isaa akka dabaluuf tajaajila kennu akka fooyyessu tajaajila gaarii akka irraa argannuuf yoo kireessin illee kiraa gaarii akka kireessinuu fi maal goone jechuudha waa value add itti goone. Baasiin akka kanaa capital expenditure ta'a malee expense hin ta'u. Cost of plant asset sana buildingin ittiin bitame irratti dabalamaa jechuudha. Inni lamaffaan bettermentidha. Bettermentiin immoo operating efficiency akka dabaluuf, capacity akka dabaluuf, operating efficiency maashinii sana akka dabaluuf fakkeenyaaf old engine new engine yoo bakka buufne operating efficiency isaa capacity isaa dabala jechuudha. Speediin makiinaa sanaa konkolaataa sanaa yookaan jenereetara sanaa tajaajilli kennu dabala jechuudha. Kanaaf betterment jennee waamna. Costiin new engine ittiin binne sun costii engine sanaa ta'a malee assetii ta'ee galmaa malee expense hin ta'u jechuudha. Expense ta'ee hin galmaa'u. Fakkeenyaaf substituting the old power unit by new power unit. Substituting the old engine by new one. That improving operating efficiency. Isaan kun betterment jennee waamna jechuudha. Inni kan biraan suphiinsa. Suphiinsa hundatu hin taane plant asset extraordinary repair. Extraordinary yoo ta'e malee any repair tu hin taane any repair yookaan repairing kan biraan revenue expenditure ta'uu danda'a. Konkolaataa suphuu yookaan mana suphuu buildingii suphuu garuu extraordinary repair yoo ta'e assetii ta'ee galmaa'uu qaba. Costii buildingii sanaa ta'uu qaba. Yookaan immoo costii makiinaa sanaa yookaan konkolaataa sanaa ta'uu qaba. Kanaaf extraordinary repairing maal godhaa? Service useful life plant asset sana beyond the original estimate kan dabalu yoo ta'e. Tajaajila fakkeenyaaf equipmentiin tokko tajaajila waggaa 5 garuu immoo sarvizii extraordinary goone waggaa 6 waggaa 7 kan tajaajilu goona yoo ta'e waggaa life bara tajaajila isaa dheeressina yoo ta'e suphiinsaan extraordinary repairiidha costii equipmentii ta'a malee assetii ta'a malee expense hin ta'u jechuudha. Predict depreciation for future period will be determined on the basis of revised book value. Book value isa revised ta'a yeroo extraordinary repair costiin itti dabalamu book value isa waan dabaluuf revised ta'a akkuma waa'ee revisionii kaa'amne jechuudha. Kanaaf capital expenditure warreen jennu addition, betterment, extraordinary kun capital expenditure jechuudha. Assetii ta'anii galmaa'u malee plant assetii sana fooyyessaniiru waan ta'eef isaan irratti ida'amu malee expense ta'anii income statement irra galan. Revenue expenditurein fakkeenyaaf repairii ta'uu danda'a, suphiinsa konkolaataa ta'uu danda'a, extraordinary ta'uu taanaan suphiinsi sun laayifii bizinesii sana laayifii plant assetii sana kan dabalu ta'uu taanaan extraordinary repairii miti expense jechuudha income statement irra gala jechuudha. Akkuma ordinary expense ka biraati jechuudha. Kanaan ala wanti nu fakkeenyaaf qalama dibuu ta'uu danda'a, buildingii waan tokko fooyyessuu ta'uu danda'a, extraordinary repairing taane taanaan betterment yookaan additionii ala baasii kamiyyuu buildingii sanatti baafne irra taanaan expense jechuudha. Garuu warri akka additionii
service potential kan dabalu, betterment efficiency, operating efficiency yookaan capacity kan dabalu, extraordinary pay, useful life kan dabalu yoo ta'e assetii ta'ee galmaa kan jedhu qaba jechuudha. Kanaaf galatooma waan na dhaggeeffattanii fi ammas viidiyoo kana fakkaatu gara fuulduraatti mata duree garaagaraa irratti argachuudhaaf yuutuubii koo subscribe godhaa, share godhaa, namoota invite godhaa gara sanatti fidaa, isiniin jedhaa like godhaa, share godhaa. Galatooma waan na dhaggeeffattaniif. Thank you.